Terra ta jajer. Oh, na umera, debi sena umera. Debi sena umera na milliko la mafa debi ena. Sirni gigisa obolitike nya farfatu altayich galata. Gudina ke lo wallaga ana sayo dambrolo. Dola lo ta shikanda ba jarra jiramuti. Gigi femejra. Sumina la budeno, chum budeno chula badaga. Walletin hinchalu. Atau melegaru wainir regat, gomfoni tergat. Ere berina agalu tuhun tane, gomfoni tergat. Alu tati tinde, biasa kanan duras na bil bilanir. Abalu tati gofta bulate, gara gofta kan itin. Fan alu tuan jira nevi, boris na nabdat akan. Altayesh galata, gurina kelam wallega, dambro loana seyo, ganda bajar rajaramutra alati. Ishenis, mati kristiano tayra kan alati tawu batus, daimuma sheeti gofta kan furatira farfatun kun bakkala lota sheeti gofta furatus garu tajala sheeti gudina kan egalte magala dambdollo dagut wangela loko salamar albama farfanna sheis jalqaba barakur sagal sagal tamisaddeet yojet yotos kunis degers ma waldagut wangela loko salaman kanojitamira erga magala dambdollo batis magala finne kanjira chaturte fi konferensi wan garagara tajajila kan turtel farfattu altayech tajajila farfanna kinna turten jallatamu mafi furatamu ma gudda manto bra kan urgatti turtel farfattun kun albamishan kan ojitte yoto album nishe lamafan barakuma lama kan sedefa barakuma lama afur akasmas album nishe arfafan barakuma lama sagal kan ojitame fi inniduma album nishe shanafan matdre hinderba jedun tumura barakuma lamaaf kudashani hojjetamee bifamee ture farfattu altayech jireenya ishee keessatti jalqabumaa eegaltee rakkinoota hedduu kan dabarste yoo ta'u yeroo garaa garaatti tajaajila ishee kana keessatti wangeelaaf gatii guddaa kan kaffalaa turtedha farfattu altayech yaalii gaa'ela hundeeffachuu taasistus kan milkaa'iniif afee fi daa'ima hin godhanedha farfattu altayech dhukkubsataa turuun erga yaaliin garaa garaa taasifamee fi tureen booda Rabbaa ishee isa barabaraa bira jiraattu gaafa sadaa 34 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti deemtee jirti. Summiin alaaf buddeena jechuun buddeena jechuudha. Badaagaa walitti hin caalu. Faarfannaan faarfadde malee wanti ta'e hin jiru. Abidda bu'ee sin agarre garuu lakkaa godoo seexanaa yookaan ganda seexanaatti abiddi bu'eera. Faarsaan faarfadhuun kanarraan kan ka'e albaay'ee summiidha hin hordofaman ture. Namoota summii sii kennachuudha. Eeyyee rumuun hojiidhaaf deemu gaafa aaran natti fakkaata jedhee irma yaada summiidha kannaaf laatamu 1997 naaf laatameera 97 jechuudha. Shaayiidhaanis naaf kennameera bunaan naa kennameera shiroodhaan naa kennameera isa dhumaa kana garuu bubbaadhaan naa laatame yookaan killeedhaan naa laatame akkan du'utti. Waaqayyo garuu nan didee hunduma isaa naan jedhe an kunis an beekuudha innan hin beenne immoo baay'een jira natti fakkaata jedhee yaada kanarraan kan ka'e inni 2011 kuni baay'ee na miidhe kan na miidhuttiyyuu hojiidhumaaf deemee tanii 2011 kanaa jechuudha hojiidhaan alan deemu achitti naaf laatame nuti namoota shaniidha nama shanan kana keessaa bubbaan nama tokkitti ana qofaaf dhiyaatte jechuudha. Tajaajiluma jechuudha. Eeyyee anaaf dhiyaate mana hoteelaati kan nyaata nu affeeran isaati laaqanaatti jechuudha. Na gaafa dhufu ana fuuldura buuseen maaloo dhaadeen gaafadde siif qophaa'ee nyaadhu naan jedhe Amaariffaa. Si jammallaanchi namoota zagaajee biinaan jedhamte maal akkamittiin nuto nama shaniidha akkamittiin ana qofaaf dhiyaataan jedhe hundumti keenya nyaachuu qabnaan jedhe garuu dursee waaqayyoon 2009 lafati dhiisuu hin dandeenyetti. Tokkoffaa Tasaloonqee boqonnaa 4:13 kaasee obboloota nanaa akka namoota abdii hin qabnetti akka hin gaddinetti. Waa'ee warra obbaafataniif abdiin jiru akka beektan hin barbaanna yesus du'ee du'aa akka kee ergaa amannee akkasumas immoo waaqayyoo warra obbaafatan karaa yesus isumaa wajjinis deebisee akka fiduu hin amanne nuyi amma dubbii gooftaa keessaa waan arganne isinitti himuuf jenna
nuyi warri gaafa gooftaan deebi'ee dhufutu hin du'in jirru warra abbaafatan dura hin buunu. Sagaleen guddisee nama abboomu sagaleen hangafa ergamootaa hin dhaga'amu. Malakanni waaqayyoos hin afuufamu. Kana hundumaa wajjin gooftaan waaqa irraa gadi hin bu'a. Warri kiristoositti amananii du'an dura hin kaafamu. Kana booddee nuyi warri utuu hin du'in hafne immoo isaanuma wajjin qilleensa keessatti gooftaa simachuudhaaf duumessa keessa waliin butamu. Ergasii yeroo hundumaa gooftaa bira hin jiraanne. Kanaafis dubbii kanaan wal jajjabeessa. Kun sagalee waaqayyooti. Sirratti jajjeera. Na uumeera, deebisee na uumeera. Deebisee na uumeera na miilli koo lammaffaa deebi'e naaf uumameera. Qaami koo hundi isaa deebi'e naaf uumameera na galateeffadha. Altaa jechuun kottuu faarfadhume. Kottuun nafuuraatiin chaachaa irraan dalaba saakiraadiyaa kaasikaas. Kottuun sodaatiin isin keessaa jiru. Kaasikaas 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 kottuun sodaatiin isin keessaa jiru. Haa ta'u malee garuu wayiin irra gadha. Gonfoon itti argadha. Birriinaa galuutu hin taane gonfoon itti argadha. Dhalootatti ittiin deebi'a. Isa kanaan duraas naa bilbilaniiru. Abaluutu ittiin gooftaa fudhatee gara gooftaa kan ittiin dhufan dhalooti waan jiraniif boris nan abdadha kana. Kana keessaa ba'anii madaa baay'ee jira baay'ee baay'ee koorraa. Kana keessa dhaabbadhee san hojjedhe kan amma dhaloota immoo caalaatti fayyadadhee waan hin abdadhuuf gonfoon itti qaba jechuudha. Albeema sana hojjechuu keessatti bu'aa ba'ee dabarsite xiqqoo nu yaadachiisiti. Meeshaa qindeessuunsaa, istiidiyootti kennuunsaa, miiksiinsaa, maalsaa, waa hundisaa dhumuurra dabalate maal dabarsite baasiinsaa maal fakkaataa ture guyyaan eebbasaa yoomidha kan jedhu waan walii galaa nuun kaasi. Kana gabaabsee dhufe yoo naasa'e malee miixuunsaa waggaa dheeraadha. An akkuman siree irratti ol deebi'een ka'eetiyyuu hojii kanas wal faanuman jalqabe jechuu nan danda'a. Hojii kana keessatti baay'eedhuma gatii na kaffalchiiseera. Yeroon uleedhaan gara taaksii deemee istuudiyoo deemee jira. Yeroon istuudiyoo ga'ee immoo humna waanan hin qabneef nyaati buddeenumtu garaa keessa waanan jirreef sagalee baasuu faarfachuu yeroon dadhabe tureera. Haa ta'u malee jechuma keessatti na damdamachiisaniituyyuu obboloonni koo warri hojii kanaaf faarfannaa kana harkaa fuudhan jechuudha. Na wajjiniin gatii baasaniiru isaaniis. Ergeen immoo amma kana fooyya'ee hojjechuu jalqabeeti baay'eeruma dadhabeera isaas dhugu. Baasiisaa dhalootuma kanatu kaffale malee ife tokko suma kaffale. Dhugaaruma isaa dubbachuuf yenna ta'e ammarraattuun xumuramu ture utuun as gara kana dhufee hojii kana asirratti haalan irra jirutuun dubbachuu baadhee kan akkan dubbadhuuf carraan haala kan naalaate immoo waaqayyo gooftaan maccaas yaa eebbisu deddeebitee naa bilbiluudhaan. Kottu baqqa gaaffii saba kanaallee narraa kaasinaan jette irraan battee tataata gaaffii tokko maal taa'a oguuftee gaaffii saba kanaa. Na gargaarte deebitee na dhiphisaa jiru naan jettee balbala naa taate. Waaqayyoon balbala sitti abanuu jedha galanni koo siif guddaadhaas keessatti akkuma kana